Nagaa Waaqayyoo hunduma keessaniif haa baay'atu kabajamoo jaallatamoo hordoftoota chaanaalii kana baga nagaadhaan gara chaanaalii kanaatti dhuftanii obboloonni chaanaalii kanaaf haaraa taatan chaanaaliin kun kan keessanii odeeffannoo sharafa maallaqaa yeroo yerootti irraa argattu sabiskiraayib gochuudhaan maatiin haftatanii kallattii hundumaan jajjabeessaa kan jirtan guddaa galatoomaan isiniin jedhaa guyyaa har'aas odeeffannoo sharafa maallaqaa karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankiitiin kan biyyoota 16 qabadhe isiniif dhiyaadheen jira kanneen akka Austraaliyaa doolaara Chaayinaa hewaa yuuroo Indiyaa ruupii Kaanaadaa doolaara paawundi sterlingii Ameerikaa doolaara Kuweet diinaar Saawudii riyaal Dubaay diraam Israa'el shekel Kaatar riyaal Oomaan riyaal Bahaareen diinaar Joordaan diinaar Suwiis firankii kanneen kana fakkaatan viidiyoo kana keessatti waliin ilaalla guyyaan har'aa Feebruaarii 20 bara 2026 akka lakkoofsa faranjootattidha. Egaa guyyaa har'aa sharafni maallaqaa gadi bu'ee jira. Meeqa gadi bu'e kan jedhu waliin ilaalla. Yeroo ol ka'us yeroo gadi bu'us baruun keessan isin fayyadan isiniin jedha Blaakiyyaa guyyaa har'aa baay'ee gadi bu'ee jira sharafni karaa gabaa gurraachaa jechuudha. Meeqa gadi bu'e kan jedhu waliin ilaalla. Gamanumaan gara odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatti wal wajjin hadabarru obboloonni Beeruutii fi Joordaan jirtan Ameerikaa doolaaraan herreeggadhaan isiniin jedha Blaakiyyaa. Tokkoffaa irratti kan argannu Austraaliyaa doolaarri tokko 135 tuqaa saantiba 39 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Austraaliyaa doolaara tokko 109 tuqaa saantiba 54 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itiyoophiyaa Austraaliyaa doolaara tokko 106 tuqaa saantiba 37 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Chaayinaadha. Chaayinaa hewaan tokko 27 tuqaa saantiba 78 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Chaayinaa hewaan tokko 23 tuqaa saantiba 26 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itiyoophiyaa Chaayinaa hewaan tokko 21 tuqaa saantiba 06 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu yuuroodha. Yuuroon tokko 225 tuqaa saantiba 73 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankii yuuroo tokko 181 tuqaa saantiba 41 sharafaa oolee jira. Oromiyaa baankii yuuroo tokko 180 tuqaa saantiba 64 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itiyoophiyaa yuuroo tokko 181 tuqaa saantiba 28 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Indihaadha. Indihaa ruupiin tokko 2 tuqaa saantiba 10 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Indihaa ruupii tokko 2 tuqaa saantiba 00 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itiyoophiyaa Indihaa ruupii tokko 1 tuqaa saantiba 68 sharafaa oolee jira. Itti aanu Kaanaadaadha. Kaanaadaa doolaarri tokko 140 tuqaa saantiba 17 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Kaanaadaa doolaara tokko 111 tuqaa saantiba 34 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itiyoophiyaa Kaanaadaa doolaara tokko 110 tuqaa saantiba 10 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu paawundi sterliingidha. Paawundi sterliing tokko 258 tuqaa saantiba 17 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin paawundi sterliing tokko 207 tuqaa saantiba 43 sharafaa oolee jira. Oromiyaa baankiin paawundi sterliing tokko 206 tuqaa saantiba 66 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itiyoophiyaa paawundi sterliing tokko 203 tuqaa saantiba 56 sharafaa oolee jira. Itti aanu Ameerikaadha. Ameerikaa doolaarri tokko 191 tuqaa saantiba 90 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Oromiyaa baankiidha. Oromiyaa baankiin Ameerikaa doolaara tokko
tokko 153 tuqaa saantiba 23 sharafaa oolee jira. Awaash baankiin Ameerikaa doolaara tokko 153 tuqaa saantiba 17 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Ameerikaa doolaara tokko 152 tuqaa saantiba 99 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Kuweetidha. Kuweet diinaarri tokko 626 tuqaa saantiba 27 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Kuweet diinaarri tokko 492 tuqaa saantiba 15 sharafamaa oolee jira. Inni itti aanu Saudiidha. Saudii riyaalli tokko 51 tuqaa saantiba 25 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Saudii riyaala tokko 43 tuqaa saantiba 06 sharafaa oolee jira. Oromiyaa baankiin Saudii riyaala tokko 41 tuqaa saantiba 06 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Saudii riyaala tokko 40 tuqaa saantiba 79 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Dubaayidha. Dubaay diraamni tokko 52 tuqaa saantiba 25 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Dubaay diraamii tokko 44 tuqaa saantiba 00tiin sharafaa oolee jira. Oromiyaa baankiin Dubaay diraamii tokko 41 tuqaa saantiba 92 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Dubaay diraamii tokko 41 tuqaa saantiba 65 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Israa'elidha. Israa'el sheqel tokko 61 tuqaa saantiba 35 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Swiss frankidha. Swiss frankiin tokko karaa Awaash baankii 195 tuqaa saantiba 52 sharafamaa oolee jira. Akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Swiss frankiin tokko 194 tuqaa saantiba 86 sharafamaa oolee jira. Inni itti aanu Kaataridha. Kaatar riyaalli tokko 51 tuqaa saantiba 20 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Aanu Oomaanidha. Oomaan riyaalli tokko 498 tuqaa saantiba 99 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Bahaareenidha. Bahaareen diinaarri tokko 508 tuqaa saantiba 87 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Joordaanidha. Joordaan diinaarri tokko 270 tuqaa saantiba 20 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Odeeffannoon sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhiyaadhe kana fakkaata. Yaadaa fi gaaffii qabdan koomentii irratti naaf barreessa. Qophiin kun yoo isinitti tole laayikii godha. Hiriyoottan keessan firoottan keessaniif fayyada jettanii yoo yaaddan sheerii gochuun dagatina. Hamma xumura qophii kanaatti nu wajjin waan turtaniif guddaa galatoomaa. Haga qophii biraa yookiin viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaa keessa tura.